Jawar kubbaa bute lamma harkaan ga'e lamman butte gara abiyyi dha'e abiy rukute kubbaa goolitee nadhaye. Akka kanaan ifaajeen ummataa lubbuun qabsaa'ota qabsoo wareegamtee harka kennaa bahe. Kun waan ummanni beeku waan achi asii hin qabne. Ummanni kuni jawaariin kaleetiif, jawaariin hadhaatiif, jawaariin boruu garagara. Gaafa achirraa kaatee ati dubbii jawar umrii kee kakaleetiin, humna kee kakaleetiin, sammuu kee kakaleetiin ummata kana onnachiiftee haaroo inni tokko as bahee waan haaroo waan gabbu'ee qilleensarra ol baatee dubbii qilleensarra gaffiddee ummata facee jedhu walitti qabdee fuutee qabsoota na achiin geette kubbaa taphattee golbararraan geette osoo gooliin galchiin kennitee nu gadi deebite. Kun jawaarii kaleeti gaafsan ka'e jettuun ka'u ummanni taa'e jettuun taa'a. Deemi jettuun deemi, cufi jettuun cufa, bani jettuun ban. Kun gaafsa waan si amanuuf, waan si jaalatu, waan lafarratti hojjetamee ijaan argee hojii ta'e duuka deemeeti. Kun dubbii kalee irraa haaso'i. Akkas yeroo ta'u ifaajeen ummataa suni dhiigni qabsaa'ota akkasitti lafatti badee suni. Har'a jaratuu namni kuni kana godhee sana godhee wanni jedhamu hin jiru. Namni qabsoota na balleesse gaafa sanillee gaafa holomuliyaa galma holomuliyaati jara kana masaitanii walitti fiddanii gaafa girmaa waliin akkanuma nu dura teettan qabsoo uummanni Oromoo harka 90 ol fite Oromaaraan argitees harka 90 booda ay dhufe malee dhiiga ummataatiin ka bakka sana gahe akkamitti kana ta'a osoo qotee hin facaafatin akkamitti namni albee fudhatee ooluu namaa dhufa gaafa an jedhee dubbadhe gaafa holomuliyaa kana booda wanni hunduu nu harka jirtin dhiiga ummataa kanaaf isintu itti gaafatamaa lakkaa jee dubbadhee ture gaafsa. Namni viidiyoo san of keessaa qabdan tokko hin beektan. Gaafa san gaafa galma holomuliyaa. Amma ummanni Oromoo tokko hundeen isaa tokko rakkoon isaa tokko ummanni ammoo tuyyuu tokkummaan isaa sibiilarra jaba. Namni ummata Oromoo dhamaasee isin hoogganoota dhaabbota dabballe miseensa wanti dhiiga ummanni Oromoo fidatee harkaan gahe gabrumatti nu deebisee hoogganoota dhaabbota ofii keessanii dhiiga ummataati waan harka keessan gahe waliin deemtanii ummataan deemuu dadhabdanii kisaaraa ofii keessanii buuftaniin ummatallee kasaarsitanii warra dhufaaf gabraa gadi deebitan hojii akka kana obboleen Joon nama guddaa nama jabaa gaafa inni duraa dhufe obboleen Joon jennaan dhagaamu kan socho'a gaafa 91 namni hunduu yaadattanii. Gaafa sana akka dubbiin isaanii suni gaafa ummanni moonatti dachee gad deebi'eeti waan lama nu harkaa taate. Kanaaf takka warri ummata gabrummaa keessa naqe isini malee warri tokkummaa dhabe isini malee ummata Oromootii miti ummanni Oromoo tokkummaa qaba. Ummanni ammoo bilisummaa ofii dhiigaan fidee isinitti kenne ofii waliin deemtanii wal jala deemtanii dhimma ummanni isinii kennan deemuu dadhabdanii ammoo har'a ebalu sana godhe ebalu kana kuni hojii teessanii waliigala gakkoottaa akka tokkotti yoo isin dursa wal taatan malee waliin deemtanii ummataan deemuu dadhabdanii kisaaraa ofii keessanii buuftaniin ummatallee kasaarsitanii warra dhufaaf gabraa gadi deemtan hojii akka kana obboleen Joon nama guddaa nama jabaa gaafa inni duraa dhufe obboleen Joon jennaan dhagaamu kan socho'a. Gaafa 91 namni hunduu yaadattanii. Gaafa sana akka dubbiin isaanii suni gaafa ummanni moonatti dachee gad deebi'eeti waan lama nu harkaa taate. Kanaaf takka warri ummata gabrummaa keessa naqe isini malee warri tokkummaa dhabe isini malee ummata Oromootii miti ummanni Oromoo tokkummaa qaba. Ummanni ammoo bilisummaa ofii dhiigaan fidee isinitti kenne ofii waliin deemtanii wal jala deemtanii dhimma ummanni isinii kennan deemuu dadhabdanii ammoo har'a ebalu sana godhe ebalu kana kuni hojii teessanii waliigala gakkoottaa akka tokkotti yoo isin dursa wal taatan malee bilisummaa waan jedhamu hin jiru. Ammas ammootu akka duraanii sanitti tokkoon dammeeffannee ofnaan uummanni achi hin jiru. Haalli isaa ulfaataadha. Maaliif? Nuti nama ol baasuuf gabbuusuuf hojiin teenna.
Yookiin tokko ol buusu tokko gobbaasuu miti. Bilisummaa ofiiti, walabummaa ofiiti, birmadummaa ofiiti. Ummanni keenya kan itti qabsaa ture bilisummaadha, walabummaa, birmadummaadha. Kana gaafa inni ga'e ooftanii balbala angoo geettan takka taasu taaltanii sun achuma lafatti Itoophiyaa jettan. Gaafa duramaa Itoophiyaa jettanii eegalin gaafuma duraa eegalamu. Kun uummata Oromoo qoraan godhanii erga oliin gahan Itoophiyaa jechuun hin danda'amu. Gaafa duraa nama jibaa akkamii Irumati. Maka Oromoti, maka Oromiyaati, maka bilisummaati, maka walabummaati. Sindu waan miti nuti uummata keenya onnee hidhachiifne surrii hidhachiifne wanni isin duuka hiriirsine bilisummaa ofiitiin mirga biyya ofiitiin akka biyya ofiitiin gonfachiisuu fi malee akka nama ol ba'aangootti ol haa ba'uuf gaboo ofii miti. Hojiin ta'e. Gaafin uummata Oromoo takkattiin isii hin deebine. Takkattiin isii hin deebine. Bakka san irraa hin sochoon. Dhengatti dhufee balbala irra ga'e Oromiyaa walabamtee argame hin argamne. Oromiyaa yoo fedhe uummanni yoo filatte gara Oromiyaa keessatti jiraatu yoo fedhe jiraate yoo fedhe biyya ofii argate akkuma Eertiraa suni jechuun yoo mirga uummataaf kenname sun uummanni murteeffata. Achuu hin geenye. Afaan uummata Oromoo deebi'e hin deebine. Finfinneen tanamni irratti dhumaa dhufe deebite hin deebine. Maaltu wayyoo maaltu siqe? Maali faayidaa nu arganne? Sababa keessanii kun hundi kisaa? Sababa keessanii uummanni du'uun hin oolle hidhamuun hin oolle arraasitti jira. Qabsoo hundeen dheertuu keessi si fagoo haa taatu malatti hayni irraa tuqamti garuu haga uummanni Oromoo orga cabee kaasee halkan tokko rafne guyyaatti kunteen deemsa bara dheeraa waggaa kumaatama irra wareegaa ture. Bilisummaan isaa takkattiin harka isaa hin geenne. Kisaaraa ofii keessanii booftaniin uummatallee kasaarsitanii warra dhufaaf namni nuti gadi deemtan hojii akka kana obboleen Joon nama guddaa nama jabaa gaafa inni duraa dhufe obboleen Joon jennaan dhagaa muka socho'a. Gaafa 91 namni hunduu yaadattanii. Gaafa sana akka dubbiin isaanii suni gaafa uummanni moonatti dachee gaddee beeti. Waan nama nu harkaa taate. Kanaaf takka warri uummata gabrummaa keessa naqe isini malee warri tokkummaa dhabe isini malee uummata Oromootii miti. Uummanni Oromoo tokkummaa qaba. Uummanni ammoo bilisummaa ofii dhiigaan fidee isinitti kenne ofii waliin deemtanii wal jala deemtanii dhimma uummanni isinii kennan deemuu dadhabdanii ammoo har'a ebalu sana godhe ebalu kana kuni hojii teessanii walii gala gakkoottaa akka tokkotti yoo isin dirsa wal taatan malee bilisummaa waan ijaamuu hin jiru. Ammas ammootu akka duraanii sanitti tokko tokkoon gammeeffannee ofnaan uummanni achi hin jiru. Haalli isaa ulfaataadha. Maaliif? Nuti nama ol baasuuf gabbuusuuf hojiin teenna. Yookiin tokko ol buusu tokko gabbaasuu miti. Bilisummaa ofiiti, walabummaa ofiiti, birmadummaa ofiiti. Uummanni keenya kan itti qabsaa ture bilisummaadha, walabummaa, birmadummaadha. Kana gaafa inni ga'e ooftanii balbala angoo geettan takka taasu taaltanii sun achuma lafatti Itoophiyaa jettan. Gaafa duramaa Itoophiyaa jettanii eegalin gaafuma duraa eegalamu. Kun uummata Oromoo qoraan godhanii erga oliin gahan Itoophiyaa jechuun hin danda'amu. Gaafa duraa nama jabaa akkamitti dhumate. Maqaa Oromooti, maqaa Oromiyaati, maqaa bilisummaati, maqaa walabummaati. Sindu waan miti nuti uummata keenya onnee hidhachiifne surrii hidhachiifne wanni isin duuka hiriirsine bilisummaa ofiitiin mirga biyya ofiitiin akka biyya ofiitiin gonfachiisuu fi malee akka nama ol ba'aangootti ol haa ba'uuf gaboo ofii miti. Hojiin ta'e. Gaafin uummata Oromoo takkattiin isii hin deebine. Bakka san irraa hin sochoon. Dhengatti dhufee balbala irra ga'e Oromiyaa walabamtee argame hin argamne. Oromiyaa yoo fedhe uummanni yoo filatte gara Oromiyaa keessatti jiraatu yoo fedhe jiraate yoo fedhe biyya ofii argate akkuma Eertiraa suni jechuun yoo mirga uummataaf kenname sun uummanni murteeffata. Achuu hin geenye. Afaan uummata Oromoo deebi'e hin deebine. Finfinneen tanamni irratti dhumaa dhufe deebite hin deebine. Maaltu wayyoo maaltu siqe? Maali faayidaa nu arganne? Sababa keessanii kun hundi kisaa? Sababa keessanii uummanni du'uun hin oolle hidhamuun hin oolle arraasitti jira. Qabsoo hundeen dheertuu keessi si fagoo haa taatu malatti hayni irraa tuqamti garuu haga uummanni Oromoo orga cabee kaasee halkan tokko rafne guyyaatti kunteen deemsa bara dheeraa waggaa kumaatama irra wareegaa ture. Bilisummaan isaa takkattiin harka isaa hin geenne. Kanaadha ifa deemaa jirra jechuudha. Kana rakkoo teessan fiddanii akkamitti mariif hin dhiyaatamu kun rakkoo teessan hiikkachuu kan danda'u isin rakkinni hoogganoota irra jira dhaabota irra jira waliin hin dhaabbattan
Kanaafuu mata Oromoo bira hin jiru kun gaaffiin isin bira jirti gaaffii seensasan. Tun achumarratti wayita ta'u gaafa gara gaarii kiyyaate yooma yaada kana qabattee gadi dhuftu. Ati Jawaar kalee Jawaar uf danda'a socho'aadha. Jawaar hadhaa Jawaar dhaaba kafaa'ooti akka namatti. Ati hooggana dhaaba kafaa'oo keessaa hoogganaa ammaaf jabaa. Akkanuma akkana.